Samoona kana akkamiin irraa ture quba qabdanii irraa ta'ee guyyaa 20 meeqa gaafa lama iidaa irraa jechuudha. Iidaa irraa haala guyyaa 22 jechuudha. Achi ture dhufanii quba qabdanii kalee yeroon dhufee jedhu jaartii Yuusuf Sumayyaan jechuudha. Isaa natti xaaree yeroo kan hunda jedhamu kiyyatti hojii taa'ee. Salaamu alaikum. Kabajamtoota fi hordoftoota yeroo tokko. Har'a waan jabaa tokko dubbachuuf hin dhufe. Wanti dubbachuu dhufe tokko. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jedhee jecha. Kabajamtoota fi hordoftoota yeroo tokko akkam nagaa qabdu. Har'a waan jabaa tokko dubbachuuf hin dhufe. Wanti dubbachuu dhufe tokko. Samoona kana akkamiin irraa ture quba qabdanii irraa ta'ee guyyaa 20 meeqa gaafa lama iidaa irraa jechuudha. Iidaa irraa haala guyyaa 22 jechuudha. Achi ture dhufanii quba qabdanii kalee yeroon dhufee jedhu jaartii Yuusuf Sumayyaan jechuudha. Isaa natti xaaree yeroo kan hunda jedhamuu kiyyatti na hojii faajee akkan ba'uuf yaalii hunda naa gochaa ture. Akka inni na jalaa hafne waan beektuuf, akka inni qalbiin isaa naaf rarra'u waan beektuuf jecha waamtee waan isaan irratti raawwatte. Wanti isin irratti raawwatte ni argitanii mee haala isii waan kana gootin jechuudha. Waamtee Mahaammadiin baasuu deemaa inni jennaan koottu waliin finnaa. Ani bahee jira. Ani sa'aatii isaan akkas waliin jedhanitti ani bahee badhee jira. Isa waliin finnaa koottuu jettee sobdee waamte jechuudha. Isa waraante. Maaliif akka ta'e yaadni kun wanti isaa kun na dhibe. Maaliif akka isin kana goote naaf galullee baatu garuu ani hin beeku jechuudha. Waamtee sobdee koottu waliin isa finnaa jettee akka nama naaf yaade itti fakkeessite jechuudha. Isallee waamtee mee heddumatti waan isin isa hojii yeroo sanaa turte isa waamtu hedduma kanatti dhaggeeffadhaati waliin haa daawwannu. Arra saayibni isaa tokko maamman ni beektanii akka ni beektan jeetii yaada. Isaatti dhaabee jira isaaf jechaafuu inni nuu bakka jiru naaf dhufa. Arra waan inni isirratti dalagu isin na faana turaa na laala. Jechuu arra baay'ee takka hin galle saadaa bira galuu jira. Arra maamman Sobdee waamte ergammoota waamte booda isa waraante. Akkanuma. Kun maaliif akkana ta'e naaf hin galle. Isii ani hidhamee hidhaa ba'uun kiyya kun isii gaddisiise natti fakkaata. Silaa isiin yeroo kanatti naa gammaddee dhuftee ana fuutee eega galte booda osoo rakkinallee itti qabaatte yookaan namatti himatu yookaan immoo badii feete yoo uumuu barbaadde isiin yeroo galte booda gara kana godhuu hin dandeessu. Maaliif kana gooti? Maal yaaddeti ani ba'uun kiyya kun isii gaddisiisa? Ammoo mucayyoon tun isii bira jirtu hojii irra barreessee isaa sanitti dhaqqabii fi naan jette. Mucaa waraanuuf itti qophooftee jirti. Kana waliin mari'atanii sammuu isaaniitiin itti yaadanii godhan natti fakkaata. Ta'ellee jedhee wanni kun fakkeenyaaf hin mari'atan jedhee illee guutuun guututti amanuu baadhu garuu na shakkisiisa akka mataa kiyyaatti maaliif quba qabdi. Quba qabaannaan bilbiltee sa'aatii sanitti yeroo matu dhaqqabuuf hidhame malee nallee waraanuuf kaayyoo akka jiru ta'uu mala. Ani waan kana hin beeku ergama maalii akka isiin qabdu naaf hin galu. Yeroo dhufutti mucaa waraannamee lafa dha'e laala na biratti ni argitanii. Mucaa kana akkanatti Maammata dhaabee yaada fi kootu siin jee wajjin dhaynee fuunee dhufna. Man jira achumatti hin deemu deema. Eessa gaafa itti isaa kana guutuu? Sa'a sanitti fuudhee mana yaalaa geesse mana yaalaa jira mucaan. Ammallee akka jabaa keessa miidhama guddaa keessa jira. Mucaan kun yaalamuudha qaba. Maaliif akkasiin kana godhaa jirtu nallee galuu baatu. Ergama akkasiin of duubaa qabdu nama shakkisiisu jechuudha. Kanaafuu maaliif akka taate na dhibe. Hedduu waan nama gaddisiisudha jechuudha. Mucaa kana maaliif akkasiin kana godhuu barbaadde hin beeku. Ani ba'uun kiyya maaliif akka isii gaddisiisee sababa kiyyaan isa waamtee kana gootu bichatu na dhibe. Maaliif ta'e kun? Maaliif barbaachisa? Ani immoo isaan illee dhiisuuf hin taa'u. Isaan maqaa keessa beeffatanii isa kana godhan. Ergama maaliitiin akka isiin eegaati inni asii deemee baasii tokko akkanatti badhee galuutti jira jaartii maaloo bira galu akkas akkas jettee dubbatti. Sanani quba waan hin qabu tokko illee hin qabu waan beeku illee hin qabu bakka fedhe galuu danda'a. Garuu immoo guyyaa gammachuu guyyaa ani gadi ba'eetti silaa isa fuula gammachuu waliin oolutti gadda na agarsiisuun isaanii maaliif akka ta'e na dhibe kanaaf isii fooziyaa jedhamtu ta'a yoo sannatti bilbiltu illee hin dhiisu isii isaan illee hin dhiisu. Maaliif hanga dhugaa kana hubadhutti ani faana isaanii bu'een hordofa. Mucaallee ni yaala. Ni yaalamas ni yaalama mucaan. Maaliif akka hin ta'e sana dhibee. Mee asumaanuu innis akka yaalamuu qabu. Nallee jireessa isallee jiraatu. Usmaan isaa sagalee haa ta'an, inni sagalee naaf ta'ee rakkina manidhaa san keessaa na baasee, mallaqaanis qaamaanis yaadanis hojii dhaabatee bakka isin irraa na baasee na fide. Yoo har'a isin isa kana gootu hedduu waan nama gaddisiisu. Hedduu na cinqa jechuudha akkuma mataa kiyyaatti. Amma garuu mana yaalaa jira, mucaan akka jabaatti dhukkubsatu jira akka jabaatti. Waraansi isiin waraante qinaacha kanarraa waraante. Akka jabaatti dhukkubsatee miidhamee ciisutti jira. Kanaa ol garuu waan tokko ta'a taanaan isaan onni as keessatti isin naa beekuu qabdan itti gaafatamummaa Fooziyaa fi Sumayyaadha kan fudhatu. Mucaan kun wanna takka haa ta'u, wanna takka xiqquma dhibeen kan irratti haa jabaatu, itti gaafatamummaa mataa isaanii akka fudhatan kana beekuu qaban. Kanaaf isinillee asumaan dhaggeeffattoonni koo Oromoon naaf ragaadha. Waan kan isin beeksisu jira, yeroo hundi dubbatutti jira. Maaliif akka ta'e nu dhibe waan ta'eef, kanaaf kan of beekanii akka ta'an itti gaafatamummaa akka fudhatan beekanii taa'uudha qaban. Amma deemee sa'aatii kanatti yoo ka danda'amu taate mucayyoo san haala jiru nin gaafadha. Yoo isiin lakki kana kanaaf hin himtu ta'e, waan kana kan hin goone ta'e jechuudha. Haga jaartii isaa isa waraantin illee maaliif akka ta'e, sababa maaliif ergamni kun akka ta'e isaan ni hubadha. Na faana bu'aa isin jechuu barbaadeeti. Waan itti jiru walumaan laallaa, gara mucayyoo Fooziyaa sanii hin deema, waan isiin jettu walumaan dhageennaa, walumaan laallaa, ergama maalii akka ta'e yookaan harka keessaa qabi ta'a jedhee yaadaani. Harka keessaa dhabuus mala, keessaa qabaachuu illee mala, wanni kun adda nama ba'uun nama dhiba beeki. Kanaaf waan isin jettu waliin laalla, na faana bu'aa.